العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. طيب، خليسا درسي سقلفا فرني سيلفا خيستي التحيات الرا فرني إلى إنك حميد مجيد هم جامتي فرني تره تشهدني خرا حديث عبد الله بن مسعود فجرا خرا عبد الله بن عباس في خرا عمريتين اللي كد خرا يدون فينه خام شين الرا ست في دخوني تشهد عبد الله بن مسعود جنة بني تره ولما قالتي خرا رسول الله في هندانو ورتي والدبي رفوس خني اختلافا قسما خيستي قرتي خرا ددات رفه جدا مالي وان والفاليسي والبليسا تكاهو فالا وليدي ماتي متي نمني مرة تكا خنا قرأي مرة تكا خاني سو قرأي وما ركو هنقبو جنة الرخيصة. طيب، قال الشيخ رحمه الله تعالى: ثم يستعيذ بالله في التشهد الأخير من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال، ثم يتخير من الدعاء ما شاء، ولا سيما المأثور من ذلك، ومنه: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. أما في التشهد الأول فيقوم بعد الشهادتين إلى الثالثة في الظهر والعصر والمغرب والعشاء، وإن صلى على النبي صلى الله عليه وسلم فهو أفضل لعموم الأحاديث الواردة لعموم الأحاديث في ذلك، ثم يقوم إلى الثالثة رحمه الله تعالى. إيجا التحيات قرتي نمني صلاته خيسه التحيات تشهد بودا خيستي إيجا إنك حميد مجيد جئ صلوات على النبي ربو سيبودتي، ثم يستعيذ إيجا سيني مقام فتجي تيفمو بربادة بالله ربين مقا ربيتين في التشهد الأخير التحيات بودا خيستي نما قنفته من إمال الراء من عذاب جهنم عذاب جهنم الراء عذاب جهنم الراء رب مقنفته، ومن عذاب القبر أما اللي عذاب قبري خيستي المنما چنكي قبي چنقرة نما قنفتي، ومن فتنة المحيا أما اللي فتنة جرو دنيا تخيس رفتر راهيس نما قنفتي. أما قا عذاب جهنم خني خقيا بروتي قيا برو جهنم رفوني قدام جنبينا عليه الصلاة والسلام، ولها 70,000 زمام أو 70,000 زمام حال قرتي چنچلكم ترباتمي القبون مع كل زمام 70,000 ملك چنچلة كوجين ملائكة كم ترباتمي جري. عذابني خنقا قيا وروسان ربين جهنم خيزتي عذابني مقاهد قبا سكر جرا لظى جرا ويل خجامو جرا خنهن دراهوغا جهنمي إرها قدان سا جهنمي جاني. Walumaa galatti inni kun sadarkaalee qaba, akka wal jalaatii fi wal gubbaatiin, akkuma Rabbiin "إن المنافقين في الدرك الأسفل" jedhetti. Kana hundarraa huni magaanfata. "اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك" malee akkuma nabiyyiin keenya jedhetti, yaa Rabbi, cadaaba keetirraa na tiisi guyyaa gabrootan kee wali qabdee kaaftu, guyyaa boru san. Kuni guyyaa qiyaamaati. Rabbiin najaa nu haa baasu. ومن عذاب القبر، عذاب قبر الراهل. عذابni qabrii ilmi namaa hogguu addunyaa tanarraa du'ee awwaalame dukkana qabrii san keeysatti itti cufanii biyyee itti deebisan, isaa fi dalagaa isaa qofaaf. Achitti gaa malaayikaan lama dhufanii teeysisanii isa gaafatanii, yoo inni warra khayrii irraa tahe diin irraa gaafatanii, "ديني الإسلام، ربي الله، ديني الإسلام، نبي محمد" hogguu inni jee gaafiilee sadeen tana hogguu gaafatan deebise, rafi jedhanii akkasi gaafulaa jannataa bananii fi biraa deemanii jechuudha. Cadaabni qabrii keeysaa, yaa obboleeyyan kiyyaa, cadaaba ajaa'ibaati. Cadaaba gartee ilmi namaa duraa najaa hin baane. Rasuuli kiyya عليه الصلاة والسلام "لو نجا أحد من ضغطة القبر لنجا عنه سعد بن معاذ"، وفي رواية "من ضمة القبر". Ilma namaa kana duuba qabrii keetti qabriin tun itti rakkattee walitti hacuucee hamma kaleen isaa cinaachisaa kun wal dhabutti, hamma cinaachisaa kun jan cinaachi bitaa kun mirgara dhaqee ka mirgarraa ka mirgaa bitaarra guu dhufe caccabsanii jechuudha. Caccabsee jechuudha hacuuccaan dachiidhaa sun jechuudha. Hamma kaleen tun faan funyaaniin utaaltufatti jedhan warri wasafu jechuudha. Achitti gaa kophaa kee jirtaa, dukkana qabrii san keessatti nam tokko si bira hin jiru. Aanaan tee rahimni kee osoo si bira jiraatanii waan takka si godhuu hin danda'an. Duuba cadaaba qabrii kanaa ummata hedduutu inkaaree jira. Ummata kaafiraa irraa ammallee ummatuma gartee kana hedduu jira warri inkaaranii adaabni qabrii huni jedhamu hin jiru, guyyoo boruu san faan adaabni jira malee warra jiru jira. Kana hundaa'uu gaa raddi irra goote, raddi irra godhe nabiyyiin keenya عليه الصلاة والسلام as keessatti jechuudha. Adaabni qabrii sabatee jira. Laakiin ammoo nuti ijaan hin agarru malee. Gurraanis hin dhageenyu malee. Nabiyyiin keenya عليه الصلاة والسلام ilmi namaa addunyaa irratti hogguu du'ee eeysannaan awwaalchaatti hogguu deeman, eeysannaan deemtan jee iyyee lallabee iyyaa jee. Sagalee namaa reefka namaa ka du'ee iyyu kana hogguu inni iyyu wanni hundi ni dhageessi je, إلا الإنسان، ilma namaa malee. Re'een, loon, gaalli, sareen, adurreen, mukni, citaan, bishaan, wanni dachee jiraa hundi dhageessi. Sagalee nama du'e ka iyyu kana garte eeysan naan deemtan, azaaba naan deemtanii, boola naan deemtanii yee ka iyyu kana. إلا الإنسان، ilma namaa malee. Ilmi namaa osoo dhagee ni gaggaba. Mee eenyu haadha fi akkasi boochu? Eeysan naan deemne jettee maraattee iyyitu. Boolla san keessa awwaalame. Abbaa kee, obboleessa kee, ilmoo tee garaan awwaaluu hin danda'u. Iyyan suma saasanuu hin dandeessu. Teetiifuu naasuu ni duuta jechuudha. Tanaaf Rabbiin سبحانه وتعالى gurra keenya kana duuchee akka nuti hin dhageenye nu godhe. Ammoo addunyaan beeldaa ni dhageessii. Adaabni qabrii kana addunyaa hundirraa iyyitu. Duuba Rabbiin irraa najaa nu haa baasu. Akkasumatti gaa kuni barzakatti gartee addunyaa irratti namni ammaan dura du'e hundinuu Rabbiin jahannamitti ni seente je'een, ni qixaaxamte je'een, qabrii keessatti qixaaxamaa jira jechuudha ilaa arra ilaa qiyaama sa'aati jechuudha. Rabbiin najaa nu haa baasu. ومن فتنة المحيا، fitnaa jirurraayis. Fitnaan jiruudha akka Rabbi kafruu, qaalii Rabbii diduu, macsiyaa dalaguu, waa hatuu, zinaa dalaguu, kijibuu, nama hamachuu, nama hamatuu, maallaqa namaa nyaachuu, salaata Rabbii lakkisuu, zakaa faa kannachuu lakkisuu, hajji faa dandeessee godhuu dhabuu, fitnaa jiruu duniyaati. Internetni kun fitina. Jirummaan duniyaa tunuu fitina. Rabbiin keessatti nu mokkore jechuudha. "إنما أموالكم وأولادكم فتنة" Rabbiin. "يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم" يا ربين. لا. Ijoollummaan teetunuu fitina. Osoo rizqiin barbaadettee deemtu fa ibaadaa Rabbii lakkifte. Osoo rizqiin ijoollee barbaade faayattee deemtuuti. Salaata Rabbii dagatta. Takkaa ilma namaatiin wal loltee zallamta fa'a. Qarshuma 10 fa'aa ittiin nama jeefta. Fitnaa jechuudha. Tanaaf fitnaan jiruu tun hedduudha. Fitnaan jiruu tun Rabbiin abbaa mujrima faadhaan si mokkora Rabbiin. Haqa kee hin beeyne, haqa ilmaanii hin beeyne, haqa warra isaa kan beeyne. Takkaa Rabbiin abbaan gaarii ta'ee faadha ilma badaa faadhaan Rabbiin abbaa mokkora jechuudha. Abbaa cinqee abbaa tumufaa jira, ilma abbaa tumufaa jira, haadha ofii tumu. Rabbiin najaa nu haa baasu. Tun fitnaa jiruu duniyaati. Irraa maganfata nabiyyiin keenya walumaa gala walitti qabee jechuudha. Nabiyyiin keenya uutiya jawaami'al kalim, jecha gabaabaa waa hedduu of keessaa qabu kanname. Ka waa hedduu of keessaa qabu, ka waa walitti qabatu san kanname. Min fitnatil mahyaa hogguu jennee fitnaan jiruu duniyaa keessatti qunnamtu hedduudha. Wal mamaati, fitnaan duniyaallee, fitnaan duniyaa hogguu du'aa kaate faa kufrummaa faa radduu takkaa'uu eega duutee Rabbiin qabritti si halaaku, jahannamiif si qoodu. Fitnaan gartee duniyaadhaa gartee gaa guyyaa boru fuula Rabbii faa dhaabbattee salphatu waa hedduudha jechuudha. Khayrii addunyaa irra carraaqqatte kana faa guyyaa boruu dhabu waa hedduu jira gaa fitnaan jiruu duniyaa tunis, fitnaan du'aatiis. Rabbiin hundarraa najaa nu haa baasu. ومن فتنة المسيح الدجال، أما اللي فتنة مسيح الدجال الرا. مسيح الدجال كوني آخر الزمان بها، إنه خرابها خنان بها. النبي عليه الصلاة والسلام خرابها خنان درو به دي مجال. إنهم بهر خيز تهرا جرا. أما درا أبو رقيان تميم بن أوس الدارين فان دونين تكجبتين وصل ديمني qilleensi oofee oofee dajjaal kana geessee gaafatee, dajjaal eessaa dhuftan jeeni akkana jedhaniini waa hedduu haasee gaachitti hadiisni dheeraadha. Akkasitti gaa ani masiih dajjaali yeroon tiyya gaafa geessanii hin baha jedhee hime. Akkasitti gaa nabiyyiin keenya alayhi salaatu wasalaami Abu Tamiim bin Oos Daariin gaafannaan, ee dhugaadha, masiih dajjaal isaa jedheen. Masiih dajjaali hidha jira, gaafa Rabbiin baasanii baha jedhe. Isa sanitu aakhira zamaan samiin roobi yaani ammoo roobdi, dachiidhaan dahaba ol baasi yaani dahaba ol baafti, ammuma margi ja'aani. Akkasitti gaalima namaa kana fitinaa godhee namni sababa isaatti fitanamee kafara jechuudha. Namni hedduun jala yaa'ee. Namni hedduurraa jala yaa'u hogguu inni bahee Yahudaa biyya Asfahan, biyya Iraan tana, Yahudaa tanaatu nama 70,000 olii jala deemaa jedha Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam hogguu inni bahe dajjaaliin kun. Tanaaf dajjaal hogguu bahe Fawaatiha suuratul Baqara, suuratul Kahf irra qara'aa jee. Takkaa'uu namni aayata 10 suuratul Kahf awwala irraa takka aakhira irraa haffaze fitnaa isaarraa nagaya bahaa jedhan. Tanaaf irraa maganfatan, inni kunis hedduu nama fitina jedhan. Rabbiin najaa nu haa baasu. ثم يتخير، eegasii ni filata، من الدعاء، du'aa'ii irraa, kadhaarraa، ما شاء، waan fedhe gaa. Du'aa'ii waanuma feeti kadhatte jechuudha. Osoo salaamtaa hin baafanneen duratti salaata keetti. ولا سيما، keessaahuu، المأثور، du'aa'ilee dhufte، المنقول jechuudha. Tan dhufte، من ذلك، du'aa'ii sanirraa ta dhufte nabiyyi keenya عليه الصلاة والسلام. ومنه، du'aa'uma sanirraa nabiyyiin keenya akkana jedhan: اللهم أعني، yaa Rabbi na gargaari، على ذكرك، dhikrii teetirratti, an hedduu si zakkaruu irratti yaa Rabbi kiyya na gargaari، وشكرك، galata siif galchuu irratti yaa Rabbi na gargaari، وحسن عبادتك، ibaadaa tee bareechee godhutti yaa Rabbii kiyya na gargaari jee akkana faa kadhataa jee. اللهم، yaa Rabbi، إني، ani، ظلمت نفسي، lubbuu tiyya miidheetiin jira، ظلما كثيرا، miidhaa hedduu. Miidhaa gaa ilmi namaa ka if hin miine hin jiru. Qaalii Rabbii diduun, salaata booda aansuun, khushuu'aan malee salaatuu dhabuun, ilma namaa zallamuun, kijibuun, faradaa oofuudhaan waa hedduudha. Ilmi namaa kun lubbuu isaa tana waa hedduu keessa miidha. Osoo Rabbiin si laaffisee galmee kee eega guyyaa ballagtarraa, yaa ilma namaa, yaa obboleessi kiyya, yaa obboleettii, galmuma tee tana osoo gartee fuutee ilaalte, khayriin ati dalagattee fi sharriin ati dalagde osoo wal bira qabanii ilaalanii, khayriin tee biraa hin mul'attu. Tanaaf nabiyyiin keenya عليه الصلاة والسلام, yaa Rabbi, lubbuu tiyya miidhaa guddoo miidheetiin jira. ولا يغفر الذنوب، dilii ka araaramu hin jiru، إلا أنت، si malee yaa Rabbi. فاغفر لي، naa araarami، مغفرة، رحمة، من عندك، si biraa taheen yaa Rabbi naa araarami. Yaa Rabbi na maari dilii tiyya. Dilii tiyya narraa haqi. وارحمني، yaa Rabbi rahmata naa godhi. Innaka ati antal ghafuuru, siituutu namaaf irra kutaadha. Arrahiimu, siituun rahmata namaa godhaa jee tanafaa je'aa jee nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Amma fi tashahudi al-awwal ammoo attahiyyaata duraa keeysatti, fayaquumu, ni ka'a jee, ba'da shahaadatayni, eega shahaadaa lamaan je'eeyi numa ka'aa jee, ila thalitha jechuun ila raka'a thalitha, gara gartee raka'a sadaffaa ol ka'aa jechuudha. Fi dhuhri, rakaa lamaan dhuhrii keettii fi wal asri, rakaa lamaan asrii keettii fi wal maghribi, rakaa lamaan maghribaatii fi wal ishaa'i, rakaa lamaan ishaa'ii keetti jechuudha. Attahiyyaata duraa keeysatti hamma gartee ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu qara'eeti gama rakaa sadaffaa ka'aa jedhe. Wa in sallaa, yommoo nagaya buuse, ala nabiyyi, nabiyyi keenya irratti salawaata yoo buuse attahiyyaata duraa keeysatti, fahuwa afdalu, sun santu caalaadha je. Li'umuumi al-ahaadiisi, hadiisa hedduu dhufeef, waliigala hadiisa hedduu dhufeef, fi dhaalika, san keessatti hadiisa hedduu dhufe ka sawaaba gartee namni salawaata ala nabiyyi irra buuse sawaaba gudda qabaju. Rabbiilleen itti ajaje, yaa ayyuha alladhiina aamanuu salluu alayhi wa sallimuu tasliimaa je. Man salla alayya salaatan salla allahu alayhi bihaa ashraa je. Namni gutta ka salawaata irra buufate rabbiilleen oggu 10 irra buusa je. Tanaaf attahiyyaa duraa keessatti illee yoo salaata ala nabii yoo qara'e, salawaata nabiyyi irra buuse gaariidha je. Thumma yaquumu, eegasii ni kaa, ila thalitha, gama gartee raka'aa sadaffaa akkasi ka'aa je. Duuba obboleeyyan kiyya, rabbiin rahmata nu haa godhu. Ilmi namaa hogguu salaata salaatuu khushuu'aan bakka goohaa fi iyyansi biran jirretti, wanni isa shaakalaa hin jirretti, huccuu haa ta'u, wanni gartee televizyiina haa ta'u, mobaayila haa ta'u, wannummaan isa tashuushatti fidee isa shaakalaa jiraachuu yoo baate irra gaariidhaaf. Tanaaf nabiyyiin keenya masjida babbareechuu irraa ni dhoorke. Masjida kana keessa qalama godhanii dibanii keessa kana gulaalte lubbuun dhaabama kana eegisin jetti. Waan adda addaa, barruu adda addaa, diikoora adda addaa itti godhanii namni guu ol seene sijaajaa masjidaa agartuu, afaa masjidaa kana guu laaltees roomii masjidaa tunis waan biraa fakkaatti. Gidaarri waan biraa fakkaata. Inumaa salaannummaanuu ni salaatee fi kaan uddaan hin beektu jechuudha. Masjida garii yoo seente. Tanaaf jecha masjida keessatti walitti dhaadatanii masjida keessatti akkasitti waan barruu adda addaa san barreessuun dhoorgaadha jedhan. Nama shaakalti. Nabiyyiin keenya amma dura huccuu takkarra salaateeti huccuu san osoo laaluu barruu waan suuraa adda addaa irra jira. Nabiyyii keenya salaata irraa shaakalte. Amiixii annaa qiraama kee haadaa jeen Aayishaadhaan. Girdoo tanaa sun irraa kaasi. Gaaf tokko girdoo gidaara irratti, sitaara tokko gidaara irratti hulaarra gootee Aayishaan rasuula rabbii shaakalte. Sanillee akkasitti oofaa jeen rasuulli Aayishaadhaan, oofaa jeeni na shaakalti. Akkasumatti ammallee amsoolaa tokko jira, gaabii takkaa huccuu darbannaa darbatan tana, naxalaa wayii. Tana irra salaatee guyyaa tokko ammaas shaakaltee akkasitti rasuulli gaa oofaa tanaa siti jedhee rasuulli oofee jechuudha. Walumaa galatti wanni namni gartee ofirraa eegu waan isa shaakala. Waan iyyaa tahuus, waan qara'aa tahuus, waan lallabaa tahuus, waan ijaan mul'ataa tahuus firraa fageessee khushuu'aan qalbii takkaan salaatuu barbaachisa. Waan qara'u kana keessa gallallaalee, attahiyyaata kana hiikkaa isaa keessa gallallaalee, faatihaa hogguu qara'u, du'aa'ii dhikrii rukuu'aa ta sujuudaa hogguu ju'us gallallaalee gorfamaa, khayrii yaa rabbii kiyya khayrii naa dabali jechaa, badii irraa naa fageessi jechaa salaatu barbaachisa obboleeyyan kiyya. Jannata rabbiif dura fidee, azaaba rabbiif dura fidee, badii isaaf dura qabee, yaa rabbi naa araarami je'ee dilii isaarra sheenawaa, khayrii irra bololaa salaatuun barbaachisa obboleeyyan muslimaa. Wanni guyyaa boruu ilmi namaa najaa bahuun salaata kana. Galmeen guyyaa boruu rabbiin ilma namaa kana dura galmee isaarraa fuudhee ilaalu waa'ee salaataati. Waan haqa Rabbii rarra'aarraa Rabbiin salaata irraa dura nama gaafata. Waan haqa ilma namaa rarra'aarraa dhiigarraa Rabbiin dura gaafata. Dhiigarraa. Warra harkaan nama reebee nama dha'u, nama ajjeesu, haqaan malatti jechuudha. Kana hunda Rabbiin gaafachuuf ta'a jechuudha. Waan kana ta'eef Rabbiin qad aflaha al-mu'minuun alladhiina hum fi salaatihim khaashi'uuna jedhe. Dhuguman milkaawe jedhe. Warri salaata isaanii keessatti qalbii sodaatiin, qalbiidhaan yaaddawaa qalbiin bira jiraachaa salaatu. Amma zamana keenya kana keessa nuti Rabbi rahmata nu haa godhuu malee hogguu salaata eegalterraa balaan si dhufte, balaan duniyaa. Akkana godheetiin akkana tahee waan akkanaa dalagee, maallaqa kana baankii baasee, waan akkanaa dalagee, mana akkanaa ijaaree, waan akkana godhee, dhiiroo yoo ta'e bara akkanattiin deemeetiin fuudheetiin akkana ta'e, mana ijaaradhee, makiinaa bitadha jedhama, ilmaan horee, ilmaan kiyya kanachi qaraayise. Hogguu ati salaata eegalte balaan si dhufte. Waswaasni balaa shayxaanaa beeki. Waan jiru kana yaadatu hin beeku. Rakaan hammanaan salaatee faa yoo nasiibuma gartee yaadate malee numaa hin beeku. Duuba kun gaa, yaa obboleeyyan keeyya, musiibaa ajaa'ibaati. Osoo dhugumaan sodaa Rabbii qabaanne, jaalala Rabbii qabaanne, hogguma dura salaata seennu kanaawu jannata Rabbiif dura keenye, qabrii if dura keenye, akka waan boru du'u deemnutti, akka nama galmee ifiitti ilaalee arkutti sodaadhaan salanna. Laakiin haa ta'u, shayxaana kanarraa maganfannee, adkaara heddummeessinee, akka shayxaanni kun nurraa fagaatutti, waswaasni kun nurraa fagaatutti. Rabbiin alladhiina aamanu wa taxma'innu quluubuhum bidhikrillaah alaa bidhikrillaahi taxma'innu alquluub jedhe. Warra Rabbitti amanee Rabbi dhugoomse, warra dhugaan Rabbi zakkaru, Rabbiin isaaniif jannataa jira jedhe. Qalbiin isaanii ammoo akkaan zikrii Rabbii rarraati, zikrii Rabbii feetii jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Zikriin Rabbii tuni salaata keessaa fi salaataa alattis arrabni kee kun yoo guma takka laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, subhaanallah wa bihamdihi, subhaanallah al-azim, subhaanallah wa bihamdihi, subhaanallah al-azim, yoo adkaaruma kana goote shayxaanni sirraa fagaata. Shayxaanni si waswaasee salaata si dhoorku sun, kagartee salaata kana khushu'aan salaata si dhoorku kun sirraa fagaata. Rabbii min sharri waswaas al-khannaas jedhe. Shayxaanni oguu Rabbii zakkaran ni fiiga. Oguu adaana adaanan dhuufaati xaa jechaa fiiga. Hogguu gurbaa namni mu'adhinee kun iqaamaa godhuu dhufe ammaas akkasuma fiigee jechuudha. Deemee deebi'ee jechuudha. Hogguu iqaamaan dhumatte dhufeetti ilma namaa kana waswaasee hammamiin salaatiyya hamma inni wallaalutti ilma namaa kana shaakala jechuudha. Tanaaf yoo zikrii arrabni kee zikrii baree amma zikrii godhe, Rabbiin khushuu'aas sii kanneeti, iimaanaas sii dabalee, duniyaa tana hogguu salaata seente duniyaa tana sirraa fageessa Rabbiin. Aakhiraas dura kaayee dhufe. Waan jettuus ni beeyta. Kadhaa kadhattu tanaas Rabbi sodaadhaan kadhatta, qalbiidhaan khushuu'aan kadhatta. Waan kana ta'eef salaata keenya kan itti haa yaaddoynu, akkaan yaannee waan jennu kanaas barannee, hiikaa isaa gallallaallee, zikrii Rabbii heddummeessinee Rabbi kadhaa haa heddummeessinu. Rabbiin ibaadaa isaarra nu haa jabeessu, fitnaarraa nu haa fageessu, tanurraa fagaatte nu haa dhiheessu, tanu jabaatte nu haa laaffisu. Rabbiin warra wal jaalatee khayrii walii dhaamee, warra khayriilee jaalaturraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa godhu. Haa jajjabaannu, obboleeyyan muslimaa. Inshallah darsii teenya taarraa asumara dhaabna inshallah. Baarakallahu fiikum. Namni gaafiilee qabdan darsii arra qaraanirraa takkaa'uu keessaaf hin galii yoo jiraate gaafachuu dandeessan. Baarakallahu fiikum. هذا وصلى الله. جزاكم الله خيرا أستاذ، ربي سنرى جالته. Warri gaafii qabdan harka baasaa, buleewwan. Dhiifama, har'a mashguulan ta'eef gaa dhuftan hin dubbifne, ustaaz. Abshiru, abshiru, rakkoon qabu, rakkoon qabu. Baarakallahu fiikum. Warri gaafii.